Hundi keessanuu akka subscribe, like, share gootanii cinaa dhaabbattanii jajjabeessitan, akkasumas diraamaa waan adda addaa dalaguuf yaada qabdaa? Yaadaan qaba, diraamaa, baacoo, baacoo, waan qoosaa adda adda addaa, waan takka waa baay'ee hojjechuuf yaadaan dalaguudhaaf yaada. Assalamu alaikum warahmatullahi Irra wabarakatuh. jirtu ilmaan Oromoo addunyaa kanarratti argamtan. Kabajamtoota hordoftoota yuutuubii Maahitu. Egaa yuutuubii Maahitu kun yuutuubii haariyaa akkuma agartan isa obboleessa kiyya jechuu, hedduun keessan kana dura gaafa naan dhukkubsadda ni beektanii, maammeedha maqaan isaa. Maahituub jee yuutuuba haariyaatiin dhufee jira. Yuutuubii kun haariyaa, subscribe godhaa fi like godhaa. Yuutuubii kana mee guyyaa tokkotti meeqa akka galchitan laalla. Daawwattoota keenya kabajamoo, yuutuubii kanarratti gaa waan adda addaa fuulduraaf kan Maahiin Tube qabatee isinii dhufuu taha. Wantoota akka gartee waan nama bohaarsaa, waan akka gartee qoosaa, baacoo, akkasuma viidiyoolee gartee nama bashannansiisaa, nama bohaarsaa hedduu asirratti isiniif gadhiisa. Yuutuubii kana warri gartee yuutuubii kiyya hordoftan obsaati, kunoo yuutuubii kana akka subscribe gootan kabajaa fi jaalala guddaan isin gaafadha. Tole, Maahitu, mee asirratti yaada kee ibsadhu. Akka inni an qabu YouTube irratti dalaguun barbaadee, like, subscribe, share akka nu gootan abdii isinirraa qabna. Galatooma isin jenna bakkuma jirtanitti. Hordoftoota keenya, yoo gartee isin jajjabeessitanii hamilee itti hortan, fuulduraaf viidiyoolee hedduu ka asirratti nullee walii taanee ka gadhiifnu taha. Isin gaamee hamilee keessan laalla, yoo jajjabeessitan fuulduraaf viidiyoo hedduu asirratti kan isin gadhiisu taha. Ammallee hiriyoota keenya waliin tura. Ani hordoftootaa fi kabajamtoota. La la. Tola, atis mee maal jette? Ani akkin jahu, assalaamu alaikum hordoftoota fi kabajamtoota Maahitu. Maahitu jechuun kun isaa akkuma beekamtu obboleessa Obsaa Teeknooti. Subscribe gootanii, like gootanii, yuutuuba isaa kanarratti akka jajjabeessan, akka nu cinaa dhaabbattan hedduu takka isin jaalannaa, hedduu takka isin kabaja. Warreen nu jaalatan, warreen nu kabajan hundi keessanuu akka subscribe, like, share gootanii cinaa dhaabbattanii jajjabeessitan, akkasumas diraamaa waan adda addaa dalaguuf yaada qabdaa? Yaadaan qaba, diraamaa, baacoo, baacoo, waan qoosaa adda adda addaa, waan takka waa baay'ee hojjechuuf yaadaan dalaguudhaaf yaada qabdaa jechuudha. Akkasumatti akka inni isin hin jee waan adda addaa dalaguuf yaada qaba. Innis gaa maaltu isa kakaase jechuudhaaf, waan adda addaa isiniif dalagee isin cinaa dhaabbachuuf waan babbareedaa isinii qabatee dhufa. Akkasii uummata kee isa keetiin gaa yoo waaqa jedha jechuudha. Uummata keenya waan jechuu barbaadu, namni yoo hamilee qabaate bakka yaade ni gaha. Yoo hamilee fi mooraalii hin qabaatin jaalamni bakkuma eegalattuu kufa. Mee like, subscribe, share godhaan jajjabeessaan isin jedha. Galatooma. Subscribe, like, share godhaa cinaa dhaabbadhaa. Hedduu isin jaalannaa, hedduu isin kabajnaa. Hanga viidiyoo biraatiin walitti deebinu maal jennaan? Nu faana turaa jenna. Nu faana turaa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota keenya kan jirtan nagaan. Obboleessi keenya kun akkuma anaaf illee obboleessa Obsaa Teeknoo jechuudha. Viidiyoo gartee kana dura Oromiyaa irratti namni baay'een gartee ni beeka. Garuu chaanala haaraa banneefi jirra jechuudha. Chaanala kana gartee ittiin dalagaa. Anis gartee isin wajjin gartee dorgomaa jira. Namni gartee viidiyoo kana agartan irra galaadha, subscribe godhaa fi jajjabeessaadha, like godhaa, like godhaa, like godhaa fi jajjabeessaadha. Asumaan garuu immoo nutillee gartee waggaa dalagaadhaaf baanu yaamnee hojii fuune viidiyoo ni qopheessinaa fi jajjabeessaan isin jaa. Assalaamu alaikum. Mame, jala qabdaa waan dabalatu. Wanni inni jechuu barbaadu, viidiyoo akkuma seentaniin laaltanii keessan beeknaa, like, share godhaa, subscribe godhaa. Galatoomaan isin jaa, bakkuma jirtanitti nagaan naa turaa, nu faana turaa.